الحمد لله القائل: وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والقائل أيضا: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها. والصلاة والسلام على حبيبنا القائل: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. والحديث رواه البخاري ومسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والند والنذير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه. أرسله الله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، ويا أيها الجمنة، ويا أيها الجد، ويا أيها الأسي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa warreenin Rabbii tokkicha wajjin gabbaru, warreenin Allaha tokkicha jalla jalaaluhu waliin gabbaru, kanin nabiyyi tokkicha jaaladhu Muhammad alayhi salaatu wassalaam waliin hordofu, warreenin amantii takkitti islaamummaa leecalloodhaaf wajjin eeggadhu, warreenin qur'aana tokkicha wajjin qara'u, salaamtaa jannataa, salaamtaa Rabbii subhaanahu wa ta'aala aayyoo teenya Khadiijaa min fawqa al-arshi jalla jalaalu Rabbii dachii keessatti gad ergeef, salaamtaa yooniif gartee duba waliif waliin ja'an, jaalalti jidduu namaatti biqiltu ta nabi alayhi salaatu wassalaam: awalaa adullukum bishay'in idaa facaltumuuhu tahaababtum afshu salaama baynakum. Wahii isin qaceelchuu nabi alayhi salaatu wassalaam waan takka hoggaaniif isii dalaydan isii saniin ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aala jaalala jidduu keessaniin magarsu jee. Yoon dura deebi'e, salaamtaa tana tan sukkararra mi'ooytu, tan daymarra mi'ooytu, tan shittoorra urgoytu yoon itti deebise maal jettan? Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Mee warri gamanaatis kottaa, wanni eeydan gahe kottaa, baarakallaahu fiikum. Kottaa, horeen keessummeessituutis kottaa, baarakallaahu fiikum. Warri teessan dhaabbatu jirtan kunis mee gaduma taa'a. Mee milkiin kasii haa teessu, gaduma taa'i. Kottaa warri gamanaatis, baarakallaahu fiikum. عنوان محاضرتي ووصيتي تتعلق على ثلاث نقاط. أمسي خيا قبضي محاضراتي يا وسدرة الراتي تكفى عن محاسن الإسلام، تكفى بريدون من الإسلام ماذا لما فان jaarmaya hawaasa muslimaa maal irratti ijaaramuu akka qabu, sadaffaa nama milkii duniyaa fi akhiratti barbaadu. Sadeen kana mee warra haajaa hundaatu Rabbi milkeessa, Rabbi nu haa taayisu. Aamin jettamoo lami jettamee? Rabbi nu haa taayisu. Mee haajaa tante hundi arra tamaam Rabbi si haa taayisu. Bakka barsaa yuunivarsiitii guddaan ustaaz Nuuruun jiranitti duuba kanaa, yaa subhaanallah, ee duubni kun duddu kunis na rirrifata. Ustaaz Nuurii, sorry, sorry, dhiifama na haa godhani. Haajaa teessan mee Rabbi xumura Rabbi isin haa taayisu. Gaaf tokko beeytaa, mee gartee osoo dhaamsa kiyyatti hin seenne, aashee fi muummeetu wal lole. Aasheen irra jabduudha, muummee kana lip lafa gootee gubbatti yaa baate, booksiin lafatti ziz goote beeyte. Yaa subhaanallah, uu maan jiin ka ollaadha ka jalaa muummeen tokko ka ollaa jarjaraan fiigee gisee dhufu kunoo, maasha Allah. Isin keessa hin jirtan, san keessa hin jirtan. Isin asheekka isin muummisaniif. Hogguu kana hunoo iji isaa manuu dadhabe, maali gaa, hunoo aashee gubbaa jira. Muummee gubbatti deebiseeti amma akkanatti tamaami jeen. Singallee wati fi. Mee maasha Allah, walla akka malee bareeddani. Mee maasha Allah fi jaabo. Wallaahi summa maasha Allah. Haajaa teessan hunda Rabbi tamaam Rabbi isin haa taayisu. Ikhwata liimaan, mahaasina bareedummina islaamummaa tanarraa. Amantii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu kanne tanarra Rabbiin keenya jalla jalaalu Rabbi maqaa isaa lafzi jalaalaa Allahaa tajettu kana gartee Qur'aana keessatti toora 2699 dubbate Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Masir Allaha qofa bareedummina Islaamaa qabxiinii siin jee eegaleetiin jiraatii qalbiidhaan na wajjin ture. Allaha lafzi jalaalaa tana qofa hoggu 2699 toora kana dhiyaatu Rabbiin dubbate Qur'aana keessa subhaanahu wa ta'ala. Allah amantii teenya, amantii uumaa ganamaa, amantii orjinaala. Harki keenya kun lakkoo harki mirgaa kun lakkoofsa afaan Arabaa 18 kataba. 18n kun maqaa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin kanabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahihaan nu hime. Harki bitaadhaa kun maqaa gartee duba lakkoofsa afaan Arabaa 81 kataba. 81 fi 18 meeqa hojjetan walitti hidha? Meeqa moo? 99. Inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Rabbi subhanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti itti aansee waan jiru: walillahi alasmaa'u alhusna fad'uuhu biha. Nabi alayhi salaatu wassalaam Allahaadhaaf Rabbiin addunyaa gubbaan nu hime maqaa 99tu isaaf tahaadha. Namni 99n kana haffaze, isaan kana gartee duba isaan Rabbi kadhatu, jannatuma seena je salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi. Abami warra jannata kana seenu Rabbi nu haa taasisuuti. Rabbiinis Quraana keessatti: walillaahi alasmaa'ul husna, Allahaadhaaf maqaa gaggaariitu isaaf tahaadha, saniin kadhadhaahi. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala aboo ati lakkoofsa kana siif irra katabe, aboo siif irra katabe hin je. Eenyu sirra katabe? Allahan jedhu moo? Qubni keenya kuni laal, cammeen tuni aliifi kuni fi kuni laami, kuni walitti haadha Allaha kataba. Hayla Masqal yoo fedhe firraa haa muruuka. Harki keenya kun maal kataba jedhana? Allaha kataba jaa kaaboo, Allaha katabaami. Nabi alayhi salaatu wassalaam: kullu mawluudin yuuladu ala alfitra, uumamni dhaloonni dhalatu cufti islaamummarra dhalataahi. Fa'abawaahu haadhumaa fi abbaatu gartee duba kaan Yahudaa, kaan Kiristaana, kaan Waaqeffata, kaan Majuusaa, kaan gartee duba amantii dhablee godhee amantii irraa jijjiira malee, gartee amantiin jalqaba Rabbiin irratti nama uumu, amantiin orjinaalni tami boo? Tamii siin jee? Laa ilaaha, amantii orjinaala, amantii gartee mootii arshiidhaati wajjin walitti hidhaata Rabbi sii kenname maal jetta Rabbi keetiin boo? Maali? Alhamdulillah. Marqanni kana mi alhamdulillah ji borra deebii jiika. Thumma alhamdulillah. Mee ol kaasi ji alhamdulillah. إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت لكم إيش؟ نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا. بوتين قلت وجهي amantiin fudhatama qabdu ana biratti tam jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Islaamummaadha. Sani alatti amantiin jirtu hundi fudhatama takkalleen hin qabdu. Amantii Rabbiin kaalinyi subhaanahu wa ta'ala mootiin keenya gartee duba Rabbiin nu uume nuufile, amantii tana irratti Rabbiin si uume. Mee alhamdulillah jira deebi'oo. Obboleettii teenya kun firdoo saaree tana gartee duba erga isin achi kutte akka sheeyni keenya baarakallahu fi duba isinitti Rabbiin as nu deebise. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mee amantii tana warra irra jiraatu, irra jiraatee irra duu Rabbi nu haa taa'isu. Amantii tana duuba Nabi alayhi salaatu wassalaam diin bareedaa kan kunoo gartee duba hawwan keenya gartee duba kunoo tawxiida afaan gubbaa qabatanii waa meeqa ergaa meeqa reefu tana nu dabarsan mira birra bakkaan nu haa gahuuti. Amantii tana maal irratti gartee duba nabiin jaaruu ture hawaasa? Hawaasa maal irra jaaruu ture hawaasa? Takaffa alaa muraaqabatillah. Qabxii gartee duba lammaffaa jaaramni hawaasni maal irra jaaramuu qabaa san gubbaa geetiin jiran duraan gabaabsa. Hawaasa wanni irra jaaruu ture Nabi alayhi salaatu wassalaam alaa muraaqabatillahi jalla jalaalu, sodaa Rabbii Khaaliqaa Rabbii firra quba qabaachuu. Yeroo cufa yoon tana laale tokkicha kiyya maal naan jaa, tana dhaggeeffadhu Allahan kiyya maal naan jaa, yoon tana laale, tana dubbadhe Rabbiin kiyya maal naan jaa, yoon karaa kana deeme Rabbii maal naan jaa, yoon bifa kana deeme Rabbiin maal naan jaa. Alaa muraaqabatillahi daa'iman, yeroo hunda nama Rabbi firra quba qabu jechu yeroo hunda. نبي عليه الصلاة والسلام، والحديث عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه وأرضاه، وأيضا معاذ بن جبل رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة، وخالق الناس بخلق حسن. والحديث رواه الترمذي وأحمد وحسنه العلامة الألباني، أسكنهم الله جميعا في فسيح جناته، آمين. حديث أخنا خيس النبي عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت، بكما فيت رب صدق، بكما جلت إفتي، ganda keessa jiraatus, magaalaa jiraatus, baay'ee gubbaa jiraatus, dukkaana keessa jiraatus, bakkuma hundattuu Allah tokkicha sodaadhu subhaanahu wa ta'ala. Wa atbi sayyata alhasana, yooniif gartee duba hamtu takka dalayte gaarii itti aansi. وخالق الناس بخلق حسن، أخلاق بريدة أن قرتي دوبا قرين تهيني خنا مكوكوك خكسين تهيني، أملا بريدة أنما وجه جرادو. رواية برا خيستي: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. Namni gartee gama kiyyatti irra jaalatamaadha, namni natti akkaan guyyaa qiyaamaa teessuudhaan quubsumaan natti dhihaatu nama haala amalli isaa tolu jee subhaanahu wa ta'ala nabi alayhi salaatu wassalaam. Mee warra akhlaaqni isaanii tolu rabbi nu haa taasisu, ikhwaani. Mee gartee duba bakki gartee duba jabduun takkaffaa nabi alayhi salaatu wassalaam hawaasa irra jaaruu ture, muraaqabaa rabbi khaaliqaa, akhlaaqa bareedu, sodaa rabbi khaaliqaat. Lammaffaa, alaaltizaami xaa'ati jalla jalaalu, xaa'aa gartee duba rabbi khaaliqaa yeroo hunda zik bifa wal fakkaataadhaan rabbi khaaliqa gabbaru subhaanahu wa ta'ala. يقول الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام: نمني قرتي طاعة ربي رتي يرو هندك خيسا كان، بارك الله فيكم، cichee ibaada rabbi irratti gartee duba bonaaganna keessa, roobaa fi caama, halkanii fi guyyaa, yeroo hunda miizaana wal fakkaata irratti, rakkoo fi bilina keessatti rabbi khaaliqa subhaanahu wa ta'ala bifa wal fakkaataadhaan rabbi khaaliqa gabbaru guyyaa qiyaamaadha guruppii torbaa jira. Guruppii san keessaa nabi alayhi salaatu wassalaam، والحديث عن أبي هريرة: سبعة يذلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وعدد منها شاب نشأ في عبادة الله، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل ذكر الله خاليا ففادت عيناه، ورجل دعت امرأة ذات حسن وجمال فقال إني أخاف الله. هنقوم خلنا نخيسانو هم في الإخوة الإيمان. قياك يا مالا قيا قرديتوا أدون متى قرتين ما قدهات قياها ما خنا خيستي. namni gartee gaaddisa arshiraa jala taa'u guyyaa gaaddisni gaaddisa rabbi malee hin jirre nama torbaa je salawaatullahi wasalaamu alayhi. Torban kana keessaa tokko gartee duba shaabun nashaa fi cibaadatillah, dargaggeessa ibaada rabbirra guddate, intala dubraa ta ibaada rabbirra guddate, ta haati hijaaba jalatti guddiste, isa kana je. Kalammaffaadha, gurbaa tokko ha gartee duba intalti bareedduun gandi gartee duba isaaniitti gartee ganda sharafa qabu, ganda kabajaa qabu, intalti qabeenya qabdu, maal jettaan ati, billah alayka min quxiri, maal jettaan mudhiin isiidha la subhanallah laal honkanni fuula isiidha aliif tafakkaatu, mormi isiidha itti guuti kaachoo. Intalti kanaatu nu yaamte, aboo maal jette, kootu kas haa itti guuti hanga kan akkas jennaahi waliin. Hayi, amma gaa meemma zabana keenya kana siyaamtee moo hayatii gartee duba miila baxxee lafa naqaa jiru, intalti V8 deemaa dhufte qii goote naa duba yoo si jette kam wallahi arra ahlu khayri rabbin argeensa. Intalti tun gartee duba yaamtee ha gartee duba hogguuniif na wajjin rafi jetteen, inna Allah ghafurur rahim, yaa maal taate obboleessa, rabbiin ni araaramaati, maallaqa waa wayyaa miskiinummaa tana rabbiin irraa jiruu danda'aati carraa kana hin dabarsu taati fate kan jenne jechu inni akhaafu Allah ha rabbiin sodaadha jee guyyaa qiyaamaadhaa san gartee duba gaaddisa arshii dhaabbataa. Abamee warra jala dhaabbatu rabbi nu haa taayisu gaa. Boolamin jette moo aamin jette? Mee rabbi nu haa taayisu. Tokko gartee duba nam lama ha rabbi jecha wal jaalate, Allahuma jecha wal jaalatanii achirra waliin dhufanii sanumarratti osoo rabbi wal jaalatanii addaan bahan, kunillee guyyaa sana achi jala qaje gartee duba. Nam tokko ammaas ha gartee kophaasa rabbi khaaliqa subhaanahu wa ta'ala yaadate ijji isaa otun imimmaan dhangalaafte, kunillee gartee ibiddi jahannam isarratti hanaabi, aduun gartee guyyaa qiyaamaa isa guddusunis isarratti haraami, gaaddisa arshiidhaa jala dhaabbata jemee. Warra kana rabbi nu haa taayisu. Aboo, mee warra kana rabbi nu haa taayisu. Ha bu'aa min jette, wala min jette, mee rabbi nu haa taayisu hin jee. Mee quuqaa si dhaabbate rabbi sirra haa buqaasu. Aboo, aamin ji, rabbi si haa taayisu. الدعاء لمن تأمن جيان آميني قرتي دوباس بلا تنفدو. مي يا ربي آمين، صدقوا جرت، مي آمين. مي كوكا سي دابت ربي سر ها بقاسو. Egaaf tokko beektaa kukaa si dhaabbate jennaanu gurbaan tokko darasaadha gartee duba baadiyyatti majlisa qara'eetii galee soomana nin salaachisa jee hogguma wala daalliin aamiin akkuma jeeni quraana manguddoon duuba abbaa mamfaa waa takka hin beekani. إن الذين آمنوا إن الذين قرآن نجيب ده قرآن أبو إن الذين أماس إن الذين إن أبا من مدوبة بكاسي كاسي وجهين كراني جي يا سبحان الله إيه سلامي كم تناني جنگاتي ميكو كاسي دابت ربي سر حابو كاسبو أبو مي آمين ربي سر حابو كاسو حاجات أنت تناس مي ربي سهاته ميتانس ربي سهاته أفرف نبي عليه الصلاة والسلام واني حواس إني رجالو ترى في اغتنام الفرص يرو سانيك أهلي أكتفي دمن جول نتي أمنتي تنا إسلام ما تنا قرتي دوب أما دين كان خيست إفبري أما جرامي إذا وقادي بدون جردني ما يورد لك وقادي بدون جرار كباس وقا أمتني بدون ورجل إنه جول ودي تنا قرتي إيه هنجر تنجح بروجرامان دفنة بروجراما ياودا تنجح خنافو يرون تنقالي دا بك جنة تدلقة غندقرت دلقة جرة يرو تناكت فايدة من النبي عليه الصلاة والسلام قاتلو تكنمي يرو ساتنا قرتي تفايدة مو آمو تولي صحابة ما جاني اغتنم خمسا قبل خمس واشان وسوست دفنة دولتي واشان سامدوي صلوات الله وسلامه عليه حياتك قبل موتك وصحتك قبل سقمك جروتا تيدو عن درتي يا ابو دقيقه نسمي جلغيسي دقيقه تكت حديثه كان اسمتين دابا دام سغب بوداتين غرتي دوبس بودان فد دقيقه مراسه قفنا خنني يا سبحان الله ابو ميربنو حامل كيسوتي اني غرتي دوبا دامسي عمره قبطي سدي حرف حرف غديتو مان غرتي رابها نما غرتي دوبا دنيا في اخرتي ملكاوتو مربانو نت ابو هم بربانو مي وري دنيا في اخرتي ملكاوني برباده تركباس روبا بربادني المام غرتي دوبا جولي بريدو غندان كو تاتو كربي سي خنو بربادو ابو غرتي دوبا قبينيا ربي مشكس كو اكاسي كو بربادو يا دوما سي دابته جوفا وكربي سي غو بربادو مي يادا خنو دات ربي نو هاباسو تكفى يادا خن سمراين غبابسا واني غرتي دوبا يونيف غوني غرتي ربي حاجه خن ندوت نطمرو استغفار الدميس اخوه الايمان استغفار الدميس وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون الله سبحانه وتعالى غندتو هنكتاتو اوسما استغفار انسان غرتي ربي رارغافت جيرني سبحانه وتعالى حديثني اس كيسدو في هدودا ولكن سغنتان بلودا سغنتا بريدو كنا تنغرتي دوبا سغنتا هدرام ندوبا جرا شيكوتا ندوبا جراتي اسمتين تيرابها مي ور غرتي دوبا شيطان انجفت ربنا هاتايسو لما فان غرتي دوبا استغفارنا صلوات نبي خنيرتي هدميس صلوات الله وسلامه عليه تبيرات غرتي هدورا ور شيطان غرتي دوبا ذكري غلغلا في غنمات ذكري تنخيس ربي نتي عجائب انه خي اخوه الايمان وان ادى اتتي غرتي دوبا عجائب اسكسن اوله والله وبالله ورب الكعبه ذكري غلغلا في غنما يوني في فيدمتي تيكو مري حركه خنكي اكنا جچو راس درومسي اكنا ربي لا فيا قام خنكيتي زلالم كو جنجرات نما وجن اك زلالم جرات نما وجن نغيان اولتي بولتي هلكن غيا ركون تكلنو سوس رنجين قامني خنكي كنا كسي وجن الكن تنتي دلوم اجي تنتي غرتي سي وجن جرات قامني خي غوتون قام خنكي خنا غرتي بديانا مرت حرام غوت اتي ور جنتا تو داف دوتي كوفت ذكري غلغلا في غنا مرت غرتي دوبا جبادان سنينجا شيطاني ميشان جبدون اني اكانت نمني انجفچو دنده اسيتنا ورت فيدم شيطان انجفت ربنا هاتايسو مي امن ربنا هاتايسو بر شيطاني اختار لبسي دوا بر لبسي دوا غاف توكو غرتي دوبا محمد في بخر ايه مي اران تنبونا فتين كو ور جنتاتي مو ور عذاباتي افالالو فينجاني بر ابا مراتي كنا غدا هيا مربا ولنجان ني هارا واچتني كنا تولتني دفني لال توناسنا بواتي غرتنا اغرجنا دغينا كجين كابخال اكبينان يابو نافسي خنا نفودني دوما هي جهنم نغيسن جي الله جهنم ايه هوغو جهنم بودا غي رفتني بر دبي دباب دجين ابو ابا مرابا شيطان دوبا هوغو سيو انان. Jahannam gisee geessan kaafirra afaan gubbaa guutee bakkuma nu kaan dhaban jennaa gadi. Jahannam gisee dhayu kaafirra afaan gubbaa nyaqi bakkuma nu kaan dhabanii. Ajaa'iba tunis. Duba isin nun qajeelan kara jannataatiin nun qajeelan jedhan maas. Hogguu jannataan nu dhaqaran sheekotaa fi darasan afaan gubbaa guutanii. Haya booduma akkam nu godhan akkanuma nu laalanii naafiti kana akkama lulluuqadhaa jaanii firaa nu dhiisanii yaa. Afuma gartee abbaa murraa akka labban namaa dha'u. Mee warra sheexana kan injifatu rabbi nu haa taasisu. Aamiina yaa rabbal aalamiin. Warra sagantaa tana ijoollee akkanatti itti dadhabdee qopheessite kana mee rabbi haa milkeessu. Warra gartee duba injiinarummaa qara'uu jirus gartee duba warra dhagaa qofa jaaruu miti warra hawaasa akhlaaqa bade jaaru rabbi nu haa taasisu. Ka meediisiniitis gartee duba dooktara gartee duba qaamaatii fi qalbiitillee rabbi nu haa taasisu. Ka sooftiiwwan injiinaringii qara'uu jirus gartee duba sooftiweera appilikeeshina shayxaanni namarra caanu kana vaayirasii kana warra gartee format godhu rabbi sana haa taasisu. Aboo aamiina yaa rabbal aalamiin. Ilmaan barakaa rabbi nu haa taasisu. Dachii tana dachii barakaa rabbi nu haa taasisu. Aboo akkattis rabbi isin haa milkeessu. Akkattis rabbi isin haa milkeessu. Sa'aaminii maalaminii bu'aaminii laminiin jinaatti mi aamin jaa rabbi isin haa milkeessu. Sabboleessoo garte mee rabbi si haa milkeessu. Yaa ummaatiyya mee rabbi si haa milkeessu. Abbaa kiyya rabbi si haa milkeessu. Yaa shabaaba rabbi si haa milkeessu. Yaa sheekan rabbi si haa milkeessu. Ijara na hambisa barakallahu fiikum dhiifamni magara sorry, but I'm sorry. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.